anis ka'ee akkas hojjedhu laata anis ka'ee mana xonqaayii deema. Inaante Beerutitti maal godhadhanii jaarsati xonqolaa tonoqola አረብ አግብተው ባላቸውም ሰምተሻል። አንዷ ደግሞ ትናንትና የሆነ ቤት የምትናገረው ባላቸው ለሽንት ራሱ እቃቸው ልሙጥ ብሎ ነው አሉ የሚተኛው አሉ። ለእሷ ካልሆነ ይቆላሻሉ። የሆነ ጊዜ ሄጄን ጋር እግዚአብሔር ነው የምታውየው። በጣም ጎበዝ ሰራተኛ የነበረ በቃ እቃው ሁሉ ጠፍቶ ምናምን እግዚአብሔር ማጨር ውስጥ እንዲገባ እያደረጓቸው እሷ ጋር ሲመጣ ብቻ እንዲቆም ለሽንት እንኳን ሊሸዱ ሊይዙት ሲሉ እቃቸውን ሙልጭ ብሎ ይጠፋላሉ። ባላቸው ላይ ያሰሩ ቤሩት የምትባሉ እድሜያቸው ያጠረ ወንዶች ላይ ያሰራችሁ የወንዶች እቃ እንዳይቆም ለአንቺ ብቻ እንዲቆም ሌላ ቦታ ሲሄድ ልፍስፍስ ብሎ እምብርቴ ውስጥ ሙቃት እንግዲህ anis ka'ee akkas hojjedhu laata anis ka'ee mana xonqaayii deema. Inaante Beerutitti maal godhadhanii jaarsati xonqolaa tonoqolaniitu meeshaan saayyuu akka hin dhaabbanne godhanii bakka fincaanumaaf iyyuu iddoo qabee fincaa'u dhabee dhani kun nadheen akkattiin balaa buusaa yeroo jiru. Anis jarri kun rakkannaanii laata gammana xonqaayii dhaqanii meeshaan sun olii gaddeemuu malee didee laatan jedha. Jalaa amallaxuu malee dinnaan qoyamma kotteessee sii kaa'adhanii mana xonqaayii deemanii silaa xonqaayii deemanii meeshaa irratti qaxaqqachiisanii hojjechiisanii meeshaan jaarsaa oliin jedhodhan iddoo biraan naanni dhaqu. Hillim jedhee du'aadhaan reenfuma bakka lubbuun qabu. Bakka maal sitti himaani lubbuun qabu du'aadha. Ofumaa yoo dhaqillee bakka tangalaattee deebi'a rakkatee deebi'a bakka tabasaacee deebi'a dubartittiin shaqqalus waamte sin tabasaacaatinnis oliin jedhu mana mingurnoo hin deebi'a. Warri Beerutii jaarsa isaanii irratti akkatti hojjetanii xonqolaa tonoqolaniitu dhirsa isaanii akkas godhanii fincaanumaaf fincaa'u yeroo deemu harkaa mul'icci jedha itti maatti roomiin immoo harkaa mul'icci jedhee qabamuu mayyuu hin dida maal saamunaatti dibee moo maa qabamu dida. Naantee bullee kaanee maalla keenya. Anis ka'een kana yaada jechuun namni aayidiyaa tokko naa fidu yaada tokko naa fidu yaada wayisii dhufaatis ka yeroo tokko si dhufu tokko fida jechuudha. Anis ka'ee deemu laata anis mul'icci jedhee harka akka badu godhuu laata deemee iddoo kamitti mana xonqaayii kamimmoo dhaqu kamidha isheen tonoqoltu maal goote footoo isaan geessaa moo wayyaa isaan geessa ishee maal isaan geessa deemeen tonoqolammooti gooftaa Yesuus. Abeet ani garuu jartiin kuni baagar salaamii deemanii ittiin tonoqollee hin jedhu ani. Yaa hojiin kun hojii dukkanaati. Dukkana keessa warri jiru machees waama dukkanaa hojjeta ifa keessa jiru immoo waan ifaa hojjeta jechuudha. Anillee nan qoosa malee maqaa gooftaatiin isa haa ifatu. Annan qoosa dhugaa dubbachuudha. Ani ifa keessa hin jira iftiif dukkanni maal walitti qaba. Ani ifa keessa hin jira. Ani garuu akka hin qoosu beekamaadha. Jiraanillee dukkana miti ifadha. Kanaafuu dukkanni dukkanuma hojjeta. Waan dukkanaa hojjeta waan qoshaashaa hojjeta jechuudha. Amma namichi kun yoo irratti deemisi yoo dubartii kan biraa deemisi deemanii waan seexanaa dalagu waan jinnii dalaguun waan haraamaa dalagu jechuun waanuma ta'u miti jechuudha. Namicha sana isaan amma akkanatti hafuura hamaa sana irratti godhanii waa'ee isaanii qofa akka yaadu meeshaan sun jechuudha. Meeshaan sun garuu maalidha? Meeshaadhaan isaan sunis meeshaadha. Maariifis meeshaa afaan meeshaa waraanaatti immoo maalidha? Ani hin beeku. Meeshaa jettanii gaashii meeshaan kanadha barreessaa qodaa barreessaa. Ani hin beeku jechuun maftii nan qabana. Meeshaan maali? Meeshaa mana keessaati. Meeshaalee mana keessa. Meeshaan ol hin jedhu jedhan. Si jammara meeshaan lubbuu qabaa ol jedhamu. Amma meeshaan mana kana keessa jira wambarii maal ol hin jedhan. Lubbuun qabani kaa meeshaan kamtu ol jedha. Namichi suni jaarsi isaanii suni isaanuma bira yeroo ga'u bichaa bakka akka fedhanitti jaarsa isaanii sana meeshaa ol kaafatanii dhaabanii akka barbaadan goggodhanii namichi sun jara biraa yoo deeme iddoo biraa yoo dhaqe eessa yoo dhaqelee bakka meeshaan hin hojjettudhaan
Hin tokkostuudhaan bakka kaatees hin tokkostuun dhukaasu du'a fincaaniyyuu bakka hin beeku fincaa'uuf iyyuu rakkate namichi abbaanii akkas godhamedhanii kunuu dubartoonni wal gahanii xoomii akka nuun tsoomsisne godhanii akka nuun zimin jennee hojjetanii kun zimnuun jechisiisuudha. Maaf aaran beektu? Namichi sun barbaadee iddoo biraa deema taanaan haa deemu. Garuu akkana godhanii ofitti qabu jechuun seexanoomudha. Gaafa namichi sun hafuurri sun irraa cabu yeroo dammaqu maal keessan ture irra caalayyuu nama sana baqatee sokkaa jechuudha hin barbaadu. Yeroo baay'ee wanta akkasiiti waa'ee meeshaa qofa otoo hin taane waan akkasiitiin jaalalayyuu nama qabsiisuu hin jira. Namni tokko otoo fedhiisaa malee waan hin taane waan akkanaa hojii seexanaa kana waan dukkanaa kana irratti dhaqanii hojjetanii deemanii namichi sun sammuusaa maal godhan namni sun yeroodhaa booda yaada sana keessaa hin baha achi maal keessa hin jira yeroo dammaqu akka sedaa akka siruma yee macarrashaa jibbaa jechuudha waan sana. Kanaafuu amma immoo dhufee miidiyaa kana irratti waan salphinaa waan sheemii nama qabsiisu bakka waan jibbisiisaa haasa'amaa jira jechuudha. Lana garuu dhiirri baay'ee qaaliidha waan ta'eef akka hamma haala jirutti immoo dubartiin dhiirri tokko abbaa manaa namaa ta'e abbaa ijoollee ta'e shidoonke dhimma tokkotti ittiin qabdu jechuudha. Dhimma ittiin qabdu bichaa namichi suni ishee haa fuudhu malee ishee duraas dhiisee ishee duraa irrattis ishee haa fuudhu malee weelkaamiidha bakka waan akkasii jira. Waan akkasii kanatu jira jechuudha. Kanatu baay'atee jira kanaaf kana sodaataniitu jarri kun immoo jaarsa isaanii irratti maal jedhama arabiffaa sihiirii jedhamni sihiirii dalagatanii warra biirutidha. Sihiirii dalagatanii sihiriin isaanii garuu yeroodhaa booda hin fashalaa hin kufasii. Yeroo sana namicha isaan kan qofa jedhan sun inkaan kan isaanii qofa ta'u miti isaanii deebi'ee dhufee ilaalu. Gosa koota isaantu gosa kan dhugaa dubbachuu warra deemee waan sihiirii kana xonqolaa kana hojjetu baay'ee isaan qoshaashota jechuudha dhugaa waaqa. Qoshaashadha bakka isaantu qoshaasha isaantu seexana faana oola nama sana miti namni sun fedhii isaatiin deemeetu abbaa biraa faana jiraate bakka namni sun ishee waan hin barbaanneef deemee iddoo biraa jijjiiraateera. Carraashii miti dhiisuu qabdi namicha sana. Abbaa isaatee faana dhaqee jiran malee humna giddii dirqiidhaan akkatti hidhanii hafuura hamaadhaan sihiiriidhaan nama hidhanii teessisuun amma sirriidhattu sin. Dhiirri gooftaa Yesuus sinaa ifattuu fuula keessan cabaa. Inni akkasitti waanuma ajaa'ibaa argina siniin jedha waa'een dhiiraa kun baay'ee rakkateera waa'ee dubbiinsaa jabaateera siniin jedha sirbi giddii immoo hin jiru. Dhiirri tokko dirqama yoomsi barbaade jiruusaa barbaade manasaa barbaade of adabes malee ati garuusaa adabdeellee hin dandeessu eegdeellee hin dandeessu to'atteellee hin dandeessu dhugaa dubbachuudhaaf yaannisaa yoo of to'atee jireenyasaaf yoo amanamaa ta'e manasaaf yoo amanamaa ta'e yoo bakka ofiisa lubbuusaatiif yoo amanamaa ta'e jireenyasaatiif amanamaa ta'e qofa malee waan akkasii qoshaashaa akkasiitiin nan eega jechuun sobadha. Guyyaa muraasaaf ji'a muraasaaf hojjechuu danda'a garuu waan akkasii itti fufeen hojjetu hin caba hin fashalaa jechuudha. Innaa maa jettan isin